Jenneral wojjin lolaa tures biyya Somaalis hidhatee dhufee lolee lolchiisaa ture baankiyas. Ani ammootu urga gaafsanirraa dhaladhe lola keessa guddadhe anuu loltuudha. Siyaasa keessa dhaladhe siyaasa keessa guddadhe anuu nama siyaasaatti. Kanarraa waan ta'eef qabsoon tuni deemsi isii gabrummaa diddaaf ofirraa fincilu jechuudhaaf uummanni keenya gaafsan hojja ofi cinaa tokkoon qabsaa'aa ture. Uummanni hundi wal bira hin kaane. Rabbi godhuudhaaf ammootu eegeriitii sana booda sochiin adda addaa dhufe. Baaletti gaafsan kan dhufe akka jaarraa abbaa gadaa fa'a uummata dammaqaa akka kanatti dhufani. Isaan ammoo gaafa achi dhufanii jedhan uummata keenya waliin erga haga tokko eegalaniin booda namoonni gaafa warri Sumaalee suni waan guddaa isinii godhuu hin dandeenyu akka isin biyya biraatitti deddeemtanii gargaarsa argattaniif jedhan namoonni filamoon keessa bahuudhaan jaarraa abbaa gadaa fa'allee ho'isan keessa duraan nu bira turanii achi deemuudhaan qabsoon keenya biyya alaa keessatti biyyoota Arabaa adda addaa keessa akka Masrii, akka Yamanii, akka Iraaqii, akka Sooriyaa biyyoota adda addaa keessatti ture. Sana keessa uummanni keenya dammaqinaan waa'ee kana hidhannoo argachuudhaan gadi dadacha'uu irra ture. Sana booda kan warri maccaaftuu lama keessaan uummata dammaysuudhaan kakaasuudhaan kun wal simuudhaan qabsoo hagana ho'aa keessa as keessaa gadi dhufee uummanni kun eegarii jijjiirame akka Oromiyaaf Oromootti ta'e. Gaafa itti dhufnu nu hin hojjetu lolaa turre suni gaafa ani waan kanatti as dhufuyyuu ani dammaqaa of beekaa. Nama amma haadha qabsoo eegalee miti. Gaafa uummanni keenya wanni nuti barbaannu tokkummaa dhabiinsaaf wal cina dhaabbachuu dhabiinsaan gizee 5-6 akka kufne beekan. Achuma irratti walaloo kee fakkeenyaaf geerarsa kee keessatti wantoota ati kaasaa turteetu jira. Keessattuu waan Oromoon itti cabaa ture wanta ati kaasaa turte jira. Hunumaan nu cabsanii kan jedhu. Qabsoon Oromoo kun mee akka inni sadarkaa har'aarra hin geenyedhaaf wantoonni hudhaa ta'an maaliif geerarsa kee sana keessattis wantoota baay'ee kaasteetta wantoota baay'ee beektee kaasteetta waan ta'eedhaaf mee waa'ee isaa sana haasofsiisime maa inni hudhaamti qabsoo Oromootti ta'aatii ture. Haga har'aatittuu Oromoo diinni cabsee hin beeku. Oromoon ka cabdeen Oromoodha malee haga har'aatitti takka diinni hin cabsine. Ammas Oromoon ka cabduun Oromoodha malee nama biraatiin hin cabdu. Kana waan ta'eef Oromoo diinni hin cabsu ofii wal cabse malee kan jedhu seenaa san irraa gaafuma cabne irraa eegallee ummatuma namuma keenya qabataa numaan numa qabatanii nafsatti nu taphatanii jedhe numa qabataa numaan numa cabsaa asiin gahani. Kanarraa kan ka'e gaafa tokko amma kan nu bilisoomse tokko taaneen tokkummaa keenya nu bilisoomse. Borus ammootu tokkummaa jechuun akkaan barbaachiftu furtuudha. Maaliif furtu tokkummaan? Tokkummaan waan guyyaa tokko tokkummaa jettee yookiin guyyaa takka lama tokkummaa jettee dhiiftuu miti. Yoomuu akka nyaataaf dhugaatii kee yoo dhiifte duutu osoo ajalli sin gahin osoo wanni tokko dhibeen sin tuqin nyaataaf dhugaatii yoo dhiifte hin duuta. Tokkummaan kunis yoo tokkummaa kana kan harkaa bahu taate nu hin keenya cabuun ka beekame. Akkasi eeggachuu nu barbaachisa. Tokkummaan waan bilisummaa ittiin argattu tokkumni amma argannee jirra. Tokkummaan waan bilisummaa ittiin arganne eenyu ammallee ka arganne kana ka ittiin eenyu tokkummaa keenya. Tokkummaan ammallee waan uf dura kan hafe ittiin guuttannu. Tokkummaan furtuudha. Tokkummaan tapha miti kun. Ammayyuu tokkummaan keenya akka hin diigamne tokkummaa kanarratti xiyyeeffachuun akkam barbaachisaadha. Kanaaf ka ittiin cabne tokko nu qooduudhaan cabne. Gaafa tokkoomne immoo yanne. Ammas yoo tokkoon kan garagaran nu qoodan taate nu cabsuu fi tokkummaa kana jabeessuun akkam barbaachisaadha jechaaf jedhe. Mee amma fakkeenyaaf egaa jalqabuma yerootti adda bilisummaa Oromoos qabsoo uummata Oromoo kana fudhatee gara sadarkaa ammaatti ceesisuudhaafis ture kaayyoon akkuma jalqabarree naa kaasaatii turte. Garuu wal dhabdeen achumarraati kan inni jalqabe. Mee maalidha mee dhimmi kun dhimmi wal dhabdee dhaabilee Oromoo keessatti akka isaan tokko hin taaneedha. Dhaabileen Oromootu tokko ta'an Oromoon tokko ta'uun isa rakkisu waan ta'eedhaaf. Garuu dhaabileen Oromoo adda foffoqnaan Oromoos immoo kanatu rakkisaa ture baroota hedduudhaaf. Injifannoos kana dheeressaa ture kana waan ta'eedhaaf mee maa inni achi sana hudhaan jiruu fi rakkoon jiru mee sonaa kaaste. Wayituma duraatu adda bilisummaa Oromoo jechuun hiika isaa beekuun barbaachisaadha. Yoo hiikaan beekin rakkisaadha. Adda bilisummaa Oromoo jechuun adda jechuun kallachaan jechuu kallachaan. Bilisummaa jechuun bilisummaa ittiin dhalanne uumamaan waan mirga namaa qabu gaafa uumamaan dhalate. Oromoo jechuun Oromoo guutuu. Adda bilisummaa Oromoo jechuun suuqii nam tokkootii miti. Adda bilisummaa jechuun yookiin jaarmaa nam takkaatii miti. Adda bilisummaa jechuun aayidaa sana waan argitee ittiin qabatanii deeman sana. Adda jechuun nama kallattiidhaan yoo akka jaarmaa wayiitti ijaaramtee ani nama ummata kiyyaaf kallattiidhaan
dursa namni sun ofii bilisoomu qaba beeka. Namni dursa bilisummaa namaa bilisoomsuuf deemu nama dura ofii bilisoome jechuun maal? Ani gabrummaa hin fedhu. Kanaafuu akka uummanni kee gabrummaa hin feene godheetiin falmachiisa nama jedhu. Bilisummaan silaayyuu ta ittiin dhalanne jechuu uumaan. Oromoon ammoo ta'u walii galaati. Kanaafi yaadaa fi hojiin garaagara ta'e amma kun. Adda bilisummaa Oromoo kun namni wama dhuunfaasi'a. Namni yoo barbaade keessatti qabatee deema akkanatti addi bilisummaa Oromoo kan namaatii miti. Ati adda bilisummaa Oromooti, ani adda bilisummaa Oromooti, uummanni Oromoon kan itti du'e kun hundi isaa adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo jechuun ani kallattiin falmadha jechuudha waan biraan qabu. Bilisummaa jechuun bilisummaa uumamaan ittiin dhalanne jechuudha. Oromoo jechuun Oromoo kana guutuudha. Oromoo bakka kana Oromoo bakka kana hin jedhu achirratti. Kanaafuu dursa wanni kun qabeenya keenya hunda ta'u namni hundi kallattiidhaan akka dheengadde itti hirmaanneetiin hin finne kana. Akka dheengadde itti hirmaanneetiin hin finne kana ta'uu beekuudha. Adda bilisummaa Oromoo namni argitee dhuunfatti qabachuu hin danda'u. Ammootu akka wannaatitti ijaaramee maqaa kanatti bakka 10 ta'uu dhiisi tokkochattuu gaafa dhaabamee kanama dhuunfaatii miti wanni suni wannaadha malee aayidolojii sana malee bakka 10 hidhamuu dhiisi bakkuma tokko yoo taateeyyuu aayidolojiidha malee wannaa nam tokkootii miti. Kanaafuu namni waan kana hin hubanne dhaabbotiin illee itti fayyadamti malee hiikkaa isaatu waan baay'ee beekan natti hin fakkaatu. Hiikkama isaatu waan beekan natti hin fakkaatu. Yoo waan kana beekanii wanni kun argiteetti qoqqoodamnu hin dhufu ture. Kanaafuu dura waan kana dubbadhee ture. Uummanni dammaqee girrise isin duuba haftan sabni isin firrise karaa irra jirtan dacha'aa karatti sochiin isin dhiba uummataan alatti sabaan ala taanaan kufan kaani kuftu halagaa jalatti jedhe waggaa dheeraa booda dubbadhee dubbii kana. Dubbiin guddoon maali amma waa tokko hojjan baasu uummataaf dhaabni bakka kam jira. Uummanni onnee hidhatee surrii hidhatee tokkummaa hidhatee qabsaa'ee diina meeshaa baranee hidhate. Shimalaaf dhagaan ofirraa buusee bilisoomee jira. Ofii bilisoomee uummata baqataa bilisoomsee dhaabbota bilisoomsee nullee nu bilisoomsee dhufnee jirra as jirra jechuudha. Ta duraa dursitti kana beekuudha. Dhaabbotiin hin bilisoomne. Dhaabbotiin hin dammaqne. Dhaabbotiin tokkummaa hin qaban. Uummanni kan hunda guuttatee achi jira jechuudha. Dursa uummanni amma bilisummaa dhaabarraan barbaadu fixee jira jechuudha. Dhaabni waan amma eenyu bilisoomsa jedhee hojjetu hin beeku nama. Dhaabni uummata kam akka bilisoomsuuf qabsaa'u kan biraan beeku. Uummatatu qabsaa'ee isaan bilisoomsee asii isaan galchee jechuudha. Dhaabni wanni amma uummata kana bilisoomsina jedheetiin dhaabni qabsaa'u yoo jiraate dogoggora uummanni bilisoomee jiraate isin tokkoffaa of bilisoomsaa takka. Uummanni tokkoomee jira isin hin tokkoomne of tokkoomsaa. Uummanni dammaqee jira dammaqeetu kanarra gahe isin hin dammaqne dammaqa uummata qixxaayaa. Kanaafuu dhaabbotiin waan kana isaan hanqatanii fi haga danda'amen tattaaffatanii uummata qixxaa'uun ala wanni uummanni amma dhaabbarraa bilisa barbaada jedhee yaadu tokkoyyuu hin jiru. Adda bilisummaa Oromoo akkuma tunaa kaaste kaayyoon isaa ganamaa uummaticha bilisummaa uummatichaa mirkaneessuudha. Akkasi ture. Akkaataan itti ba'es garuu amma yoo fudhannee ilaalle erga kaayyoon isaanii hundumti isaanii kana ta'eeti addi bilisummaa Oromoo bakka adda addaatti akka inni bittinnaa'uudhaaf wantoonni karaa saaqan maalidha jettameeti. Dhaabni kun dursa wanni inni ijaarameef akka yaadaatitti. Wanni nu hundi kennayyuu waan kana yaada kana fudhannee dur tokko lollatiin jedhee miti. Gaafa wanni kun dhumate uummata Oromoo tokkoomse akka Oromootitti akka Oromiyaatitti akka Oromummaatitti tokko taane kanaan gammannee itti seenne namni nu finne. Fedha keenyaan dandeettiif ogummaa qabnu itti seennee kallattiidhaan qabsaa'uuf seenne. Akkasumattis qabsaa'aa turre. Dhaabni kunis yaadichi isaa kana kabeenu. Yaadichi dubbatamuuf hojiin hojjetamu waliin arganneedha. Waliin arganne yaadicha maqicha jira malee hojiin hojjetamu achi keessatti isan ta'an isan ta'uuf isan barbaade isa ta'uuf kanaaf jedhe isa ta'uu dhabuun kan mul'ate kana. Dhaabni silaa nama bilisoomsu uummata kana dura furga'ee tarkaanfii lamaa sadii nama uummata inni hin bilisoomsu uummata kana dura tarkaanfii lamaa sadii jiraachuu isa barbaachisa. Dhaabni amma tarkaanfii lamaa sadii dura jiraachuu dhiisi tarkaanfii 4-5 duuba jira. Maaliif tarkaanfii 4-5 dura jira? Uummanni dammaqe siin jedhe, uummanni tokkoome siin jedhe, uummanni onnee surrii hidhate siin jedhe, dhaabni hin tokkoomne. Tokkoome jira dhaabni 4-5 ammayyuu uummanni tokkummaa qaba. Oromoon tokko hojjete daangaa haga daangaa wal dhagaa. Dhaabni amma 10 yoo ta'e 10 wal dhagaa. 2 yoo ta'e waliin dhagaa kunooti. Rakkoon bakka jirtu siif himu jira. Hin tokkoomne. Kanaafuu yoo argitee nama bilisoomsuuf jedha malee of hin bilisoomsu bilisummaa isaan barbaachisa jira.
takka achinnaa qabi. Dhaabni silaa nama dammaqsaa jedha hin dammaqne. Kanaafuu dammaquu isaan barbaachisa. Maaliif dammaqanii uummanni isaan gatee jira hirribaa ka'anii deemuudha. Dhaabni onnee ni dhanne surrii ni dhanne tokkummaa ni dhanne. Osoo onnee hidhatanii surrii hidhatanii gaafa nuti iyyinu nu dhaqqabanii dadhabnee waf jenneetiin kaanee namni dhagaamu kan itti seene. Onnee hidhachuu dhabuudhaan surrii hidhachuu dhabuudhaan tokkummaa hidhachuu dhabuudhaan uummanni keenya hagaarraa rakkoo keessa ture eegarii abdii kutee itti ka'e. Kanaafuu rakkoon bakka jirtu kana yaadaa fi hojiitu waliin argatini. Ammaaf ammoo uummanni bilisoomee of bilisoomsee jara waan bilisoomseef uummanni jararraa bilisummaa barbaadu hin jiru. Waan amma isaan argite eenyu bilisoomsine jedhanii akka lolanii amma wanti naafuu hin galle ani. Uummatni garuu jeneraal baay'ee xiqqoo ishee uummanni burjaaja'aa jira. Akkamitti sitti fakkaate? Kallattii garaa garaatiin maqaa dhaaba kanaa qabatee hundumtuu as ba'aati kan inni jiru. Adda bilisummaa ganamaa sana akkuma jenne inni sun hin jiru. Garuu amma addi bilisummaa Oromoo bakka 5 bakka 6 jira. Uummanni isa kama haa qabatu? Isa kamidha addi bilisummaa Oromoo inni sirriif inni ganamaa jennee kaasuu dandeenya? Wanni uummataaf ibsinu. Wanni uummataaf ibsinu wanni isaaniifis ibsinu. Adda jechuun maal jechuu kallattiin jechuu kallachaan yookiin ammoo akkanatti nama ani dura itti deemee jechuudha. Bilisummaa jechuun ta'e ittiin dhalannee jechuudha. Oromoo jechuun waliigala malee namoota bakka 4-5 ta'an kana ta'uu dhabu uummanni hubachuudha. Dhaabonni illeen an achiiti kan kuni kioskii keessanii miti jechuu ni danda'u nurra jiraata. Yookiin amma suuqa isin bakka adda addaatti banatanii akkana isin gurguradhaa akka jedhamu hin jiru. Kaana sirriitti hojjan beekuu barbaachisaadha. Kuni aayidaa namni hundi uummanni qabatee ittiin ka'e jechuudha. Uummanni kun amma bakka inni hubachuu qabu kun aayidaa malee waan namootaatii miti. Waan nama dhuunfaatii miti waan keeti uummata keeti kiyya ka isaatii situ itti qabsaa'ee fidatee situ waan kana asiin gahee ati uf bilisoomsiteetiniin dhaaba jettu kana isa maqaa qabu kana bilisoomsitee fiddee baqataa kana hundaa fiddee anaa asii dubbatu kanallee fiddee ofii keetiifuyyuu amma ati nama bilisoome tokko. Yeroo tokko gaaffiif deebii irratti wanti ati kaasteetu jira. Keessattuu maaliif baddee dhiyootti miidiyaa irraas faffagaatteetta jedhanii yaada sii kaasnaanii wantoota ati kaasteetu jira. Beekteem akka calliste. Keessattuu wanti amma biyya keessattis ta'aa jiru kallattii adda addaatiinis ta'aa jiru hundumtuu nama siyaasaa akka ta'e. Inni hojii isa laallatus dhiisee hojii isa kamus dhiisee hundumtuu nama siyaasaa ta'ee uummatallee kallattii dhabsiisaa akka jiru irratti kaasaatii turte. Amma mee isa kana waan gaggabaabaa naa kaasi. Wayita addi bilisummaa Oromoo kun gaaf dura yaada kana fudhannee namni hundinuu waan qabnu qabannee hin falmana jennee itti seene. Gaafa waggaa tokko booda kun hundi faca'u kun hundinuu waan qabannu waan qabnu dhabneetiin homaayyuu hin argine. An akka nam tokkootitti waan uummataa hin beeku malee gaafa duraa itti amanee fudhe waan kana maaliif tokkummaan akka nu barbaachiftu. Tokkummaadhaan akka mo'achuu dandeenyu maalirraa baradhe waggaa 7 guutuu hojja keenya lollee gargaarsa dhabuudhaan wayita argite jahan kun hundi jahan hedduun hin rafa. Gariin ammootu yeroo sanittuu rakkoo guddaa keessa waan turreef osoo namni nu gargaaru jiraate silaa yoon asii hin jiru jechuu irraa kan ka'e tana itti amanee fudhe. Gaafa ammootu dhaabnillee bahe ofuma ta'eetiin osoo namni tokko hin ajajin amma sirboota amma waraana kalolchiisu kan hunda ka hojjadhe ofii kiyya amantii sana durirraa waan qabuuf onneef surrii hidhadhe. Gaafa anas amma biyya kana haalli as keessatti nu jiraachisuu hammaatee baane anammoo namni biyya alaa nama nurra jiru nama yoo nu dhumnillee bakka keenya kana bu'ee waan hafe kana ittiin nu ceesisu jedhee yaadaa ture asuma taa'ee. Gaafa ala bahu ani an achitti dhagee adda bilisummaa Oromoo lama ta'u sana dura adda bilisummaa Oromoo amma fudhanni tana akkuma yaada amma keenya yaadicha kana jedhee deema. Yooma an achi gahu lama ta'aa jira hin taanillee lama ta'a. Tokko achinnatti as dhufa asiin kootiin harkisa ta'u isaanatti ka tokko kunis ani laalee jinnarri fadhe ani hin beekne kana duran argine tokkotti beeka. Gaafuma sana itti hime namoota san teessa. Maal jettee itti hime? Weelluu kee keessas jira waan ta'eef. Waan numa gaafuma san guyyaa san itti hime sitti namni tokko qondaala guddaa dhaabatee dhufee naan haasahee haalli amma jiru akkana dhaabnu illee bakka lama ta'e akkana jedhee natti dubbate amma san keessa hin haasa'u. Ani rifadhe an ummata kana bakka tokkotti waltajjiitti gullalletti bakka tokkotti beeka akka tokkotti beeka. Irraa dhageeffadhe dubbiin kun akka bishaan dhagaa irratti gad naqanii gannaa seenuu dite. Bakka ani yaadee dhufe na hanqate ani ummata tokkummaa qabu keessaa dhaqe. Ummata qabsaa falmatu keessaa dhaqe akka Oromooti uf beeku akka Oromummaatitti falmatu Oromoo tokkooniif dhaabuu tokko beeka ani yoo dhaqu. Gaafas gahe immoo
Oromoonis argite ka gara natti deemu gara ta'e na arge. Kanaafuu dubbii isaa inni erga fite. Isin kaleessa ani waltajjii kee irratti wayite isin arge bakkuma tokko isin arge. Anis uummannis akkasuma isin beeka. Ani amma yaadni isin jettan kuni natti haarawaa ta'e. Nuti dhaabicha kanallee tokkochumatti beeyna. Nuti isin hundaa ija tokko laalla. Kamit dhadhaadimna kamit dhoqqee faallaa. Kanaafuu wal ta'aati. Waan irratti wal dhabdan. Tahiikkachuu dandeettan hiikkadha. Tahiikkachuu hin dandeenye boruuf kaayadha. Afaan tokkoon gaddachaa waan amma natti himtan kana nam biraatti ittiin himina. Dubbiin argite yoo nama bira akkanaan kafacaa akka deemu taate dhaabni lama ta'a. Hoogganni lama ta'a. Miseensi lama ta'a. Dabballeen lama ta'a. Hawaasni lama ta'a. Lama lamaan gaafa inni deeme bakki itti dhaabattanuyyuu hin jiru. Tokko taaneetu falmannee dubbiin qabsoon jabdoodha. Kanaafuyyuu waan amma gaffiddan kana achitti dhaabaatii gadi koottaa jennaan dubbiitii tanaan ani xumure naan fudhatamne ani dide ka jedhurra gaafa dubbiin tana geette yaada kiyya ibsa uummata kiyyatti yeroo sana jechuudha laal namni 11 karaa waliin bahe nam 10 maraate tokko nagaa ta'e akkam gootu kana yoo carraan akkana akiisin gahe kamaraate waliyyoo fi gammaraatu kophaa deemuun illee nama gooti raatu biraafuuf illee dubbirree hin taatu rakkoo kana keessaa akkamittiin baatu jedheen gaafii gaafadhe. Amma rakkoon tiita akkanaa tana maal godhinaan jettu mala baasaa anaa ka jedhuun kaasetta tokko baasee gadi erge. Kun argitee waan na mudate ana nama akkanaa kana yoo uummanni haganaa walii galee ana nama tokko ana maraatuudha ammoo ana ofii hin beeka uummata keessaa dhufee akka ani maraatuun ta'e nama akka gaafsan isaan irra jiru guyyaa san irraa arge. Guyyaa gaafa isaa yaadan nagga dhufanii irraa nama kanarra uummata alaa kanarra akka jiru reefa arge. Anqara nama narra jirutu ala jira see. Kanarra ani kallattii tiyyaan kallacha qabadheen deemuu qaba ka jedhu murteesse. Sana booda ammoo waan isaan irra dalan kanallee waan ittiin goone yaada kanaan itti fuufee uummata isaaniif ammoo gaafii kana waan mudate kana dhiyeessa uummataaf maal dhiyeessa. Furtuun bilisummaa beeytanii tokkummaa. Tokko tokkoon fiiguun nungeenne eessumaa nungeessu eessumaa wanti hanga har'aa socho'uu dadhabneef yoo baay'inaan qabna walii galtee dhabne lafa moo lafetti maalirra wallab nu lafee takkatti lafas waliin qabna dhaabbotii wal ta'a saballee sochoosaa bilisummaan dhiigaan hin dhuftu reeqoosan uummannis ol ka'a. Mee cinaa hiriiraa mootummaa gabroomsa akkasiin jijjiira afaan tokko taanaan wal wajjiin ol kaanaan daandii tokko baanaan akkuma galaana gaaf tokko irraa yaana akkuma amma irraa yaani kana tokkummaa jabeessaa tokkummaa baheessaa galma bilisummaa tokkummaa nu geessa tokkummaa jabeessaa tokkummaa baheessaa galma bilisummaa tokkummaa nu geessa jaalalli haalatu tokkummaan haa cimu dhaamsa qabnu kana namuu dhaamsa kana bakka ga'e hunda waliin nuuf haa himu. Qaabilee biyya Oromoof dhaabbatanii gara alaatti babba'anii keessatti tokkummaa dhabuun isaanii qabsoon Oromoo fi gabrummaan Oromoo irratti akka inni dheeratudha. Akka inni dheeratu miti akka inni sirumaayyuu gadi caccabaa deemnu dhufee jira. Akka inni qabsoo guddaa godhaa turre. Nuti ammootu yeroo sanitti wayita nuti qabsoo kana goonu nama kanaa diinatuyyuu ijaaree achi kaawwate jedhameellee miidiyaa qabanillee hedduun irra dubbatamee jira. Garuu adda bilisummaa Oromoo keessatti dhimmoonni akkasii kun yeroo baay'een ka'u maaliidhaafidha hudhaan samaa inni ijaaramanii dhufanii wal amantaan akka inni hin jiraanne wal shakkiin akka inni baay'atu dhaaba sana keessatti dhimmoonni akkasii kun immoo hin jiru. Jarri warra maqaa qabate malee maqaaf hojii waliin arganne. Dursumaayyuu namni nama dura dammaqe waan waa gargar qoqqoodu keessa hin galu. Maaltu qoqqoodama isaan argisiise dursa? Namni dammaqee jedhe nama dura jira uummata yoo walitti qabee deemuuniif deema maaliif bakka shanii hirmaata? Hanqinni isaanii achirraa ka'a dura. Gaafa ati itti dhaytu wayita inni ati itti dhaytu san namoota kana tokko garagaratti akka qircatti akka suuqitti garagaratti ijaarachuuf dhaabni tokko asitti ijaaru dursi hime gaafa isin lama taatan hoogganni lama ta'a. Miseensi lama ta'a, dabballeen lama ta'a, hawaasni lama ta'a jedheen isiniif himee jira gaafa waggaa 20 dura. Gaafa amma dhaabni tokko as ba'e hooggana mataa ofii qaba, dabballee mataa ofii qaba, miseensa mataa ofii qaba, hawaasa mataa ofii isa barbaachisa. Kana ijaarachuuf jecha amma gareen kun wal saama, uummata wal saamuuf, haala kana wal saamuuf
Kanarratti wayita jedhamu nama ati yoo ati harkifattee si dide sirratti oofsisa. Dursumaayyuu wanni kun irraa ka'eyyuu wal saamicha ummataatii fi wal saamicha argiteetiin irra babal'ifachaa malee wannaati hin turre. Kanaafuu kun ta'uyyuu hin qabu ture durumayyuu. Jeneraal Artisitii Ummar Sulleyimman egaa guyyaa har'aa dhimma gurguddaadha keessattuu kaasnee kan mari'achaa jirru qabsoowwan keessa dabartanii fi haala qabatamaa yeroo ammaa kana giddu galeessa godhanneeti kan mari'achaa jirru kabajamtoota hordoftoota keenya. Mee garma qabsoo ammaatti immoo haa deebinu. Egaa akkuma atus jalqaba kaasaatii turte yeroo ammaa kana qeerroof qarreen kallattii maraatiin hawaasti biyya keessa sochii taasiseetiin har'a injifannoon wayii argamee jira. Mee injifannoon amma argame kun dhuguma akkati waggootan hedduu biyya ormaa jiraachaa turtetti yeroo gabaabaa akkasii keessatti jijjiiramni kun akkasittiin dhufa jettee eegdee beekta? Ani fakkeenya godhadha. Bara minilik mootummaa jabaadha akkanumatti akka barbaade sukkuumaa jiraate. Wayachaa fi jijjiirama itti dhufee jikkufe. Haayila Sillaaseen akkasuma ture. Dargiinis umrii ka adibee keessatti dhufe. Kunis akka boru jijjiiramu. Ka amma bakki jiru kunillee boru akka jijjiiramu beeka. Jijjiiramni jiraachuu shakkiin qabu. Ani ammoo jijjiirama sana achi gaafa hin ga'u hin beeku. Akka ammoo uummanni kiyya ammoo jijjiirama fakkeenya bara Miniliki uummata bara Haayila Sillaasee keessatti dammaqinaan caala. Bara Dargii keessa bara Haayila Sillaasee irra uummata bara Dargii keessa dammaqetu irra wayyaadha. Bara kana uummata bara Haayila Sillaasee caala. Ka boru dhufu kun eegalamee jira. Kana caalaa deema. Dubbiin Oromoo ofuma dura deemti malee takka ittiin duubatti hin deebitu. Yeroo irra oluma deemaa jirraaf jedhee bare dubbiin Oromoo takkayyuu bakka itti irraa kaatirra akkanuma as geenne jira jijjiiramni hin jira ija naqatamu jijjiirama haree akka ajaa'ibaa jijjiiramni jira malee jijjiirama guddatu jira. Osoo jijjiiramni hin jiraatiin ayi turtan isin kalee isu digaasi qabdani isin nama naasoo isisu kun ofiifuu haasa'uu hin dandeettan ani nasi dubbadhu as jira uummanni ammas keessa kaleessa dhiichisaa ture wal simatu kun hiika kana jira. Bilisummaan haasofta bilisummaa dhiisiitii gabrummaan as keessa deemuu hin dandeenye. Maaliif si kaasisee? Kana jijjiirama guddaa. Maaliif si kaasisee Ummar? Waggootan hedduudhaaf Oromoon qabsoon dhaabne guyyaa tokkoyyuu. Waggaa hedduu qabsaa tureera. Ittumas jira. Garuu qabsoon waggootan arfan darban kun finiinee injifannoo har'aadhaaf akka inni ga'uudhaaf dhimmoonni isaa taasisan dhoksaa maalii qabamee akka ketti? Dubbiin kun qabsoon uummanni Oromoo urga gaafa cabee halkan tokko rafne guyyaa tokko hin teenne. Deemsa karaa dheeraa deemaa dhufne keessa qabsaa'ota qaalii hayyuu kumaataman irratti wareega bakka kana geenne malee ta'uma kanatti waan kalee dheengadda kaatee miti. Bakka kana ga'uudhaaf muummee roobni roobu galaanni ree guutaa galaana guutetu ededa buqqisee dhagaa muka raasa. Bishaan deemaa dhufe bishaan ciisu kaasa. Qabsoo waggaa 4-5 kana isa dhiibbaa waggaa 100 olii dhiibee keessaan dhooye. Isa sabni kenna du'a hinjifatee dhagaaf shimalaan qawwee itti moo'e tokkummaan uummataa qawwee irra caala uummanni tokko akka diina ofii mo'achuu danda'u kana irraa laalaa dhala dhufuuf dhaalaa tokkummaa jabeessa tokkummaa qabaannan bilisummaan teessan harka keessan keessaa jedhan. Qabsoon tuni waggaa 4-5 kanaa miti isa dhiibbaa waggaa 100 olii dhiibee keessaan dhooye isa sabni kenna du'a hinjifatee dhagaaf shimalaan qawwee itti moo'e dura dhaabbatee durri osoo poolisiin tokko as jiraate asirra deeme namni dheessa. Taankii feetee fiddaa dandeessu namni. Kanaaf argitee uummanni kenna du'a hinjifatee jira. Sodaa dhiisi sodaa gate du'a hinjifatee moo'ee as geenne jirra. Wanni du'a jammoo namni sodaatu kanarraan as geenne. Kanaaf qabsoonuu taadha waggaa 4-5 tanaa miti. Dhiibbaa durii waan keessa jirutu dhoohee kana fide malee walirraa darbaa oofaa wayyeessa tana geennechaaf sin jedhu. Tariitii hooggansi fakkeenyaaf hooggansi qabsoo uummata Oromoo kana kallattii tokko qabsiisuun injifannoon kun akka inni ariifatu hin goone fakkeenyaaf sirni kun hin jijjiiramne sirnichuma durii jira sirnicha siniin dhiibe sirnichuma uummata Oromoo kallattii garaagaraatiin dhiibbaa irra geessaa ture isumatu jira waan ta'eedhaa fi sanuma keessaatiin hooggansi uummata kana kallattii tokkootiin fuudhu uummata kana dhaga'u jiraachuun isaa kun injifannoon kun akka inni ariifatuudhaaf karaa saaqee laalaata. Amma uummanni biyya bulchaa jiru kun qabsaa'aadha malee mootummaa kana keessatti mootummaan tokko siistamni mootummaan tokko itti garagalu siistama 3. Tokko gaafuma duraatu ka birame gaafa wanni nuti lola barbaanneetii miti nuti qawween qabanne abbaan qawwee qabdu jabaan taate nurraa fuudhu jennaan itti iyyinee lola malee kan nu baasu hin jiru jenne malee lola barbaanneetii uumamayyuu ka baaneefu tollee osoo jiraate maaliif lolta namni akkamma kana walaasaa.
qawween qaban abbaan jabaa taateen irraa fuudhu waca dhiisitti hurrisi yaani kanatu nu baase. Kanarraa amma argitee sochii godhame kana keessa kuni tokko amma argitee qawweedhaan mo'achuun. Kabira ammoo too wayita argitee inni wal daddaayisee jedhe kan man qara moggaa fi kan waan kana keessa tuyyuu jabdu qooda hin qabne osoo kun argitee wal daddarbu cululleen cawwatee gubbaa bu'a. Fakkeenyaaf amma bara dargii miti kasilaa qabachuu malchiisu sochii biraa ture dargiin argitee humnaan qabatee gadi itti fufe kabiraa silaa akkana akka qabatu jira kunis ammoo mootummaadha yoo qabate seera ofii oofa. Kabiraa ammootu sirna amma nuti ittiin deemnu kan osoo mootummaa tokko hin kuffisin keessa jijjiiraa deemuu jechuudha. Keessa jijjiiraa fooyyessa keessa bahaa har'a yoo kufte ammoo biyyi kun mootummaa hin qabduutti hin jeeqama. Bulchiinsa Dr. Abiyyiidhaa fi obbo Lammaa Magarsaa isaan egaa qabsoo kana keessatti hawaasa kana kallattii hawaasti kaasu kana fudhatanii waan hawaasti jedhu dhaga'anii hundumaa caalaa immoo gooftaan keenya uummata keenya jedhan. Namni gooftaa isaa uummata isaa godhate gooftaa biraatu ture jechuudha duraan. Sirri. Isa kana keessatti jijjiiramatu kanatu dhufe. Kanaafan jedhe kanaaf kun akka inni saffisu hin goone kan hin jedhee yaada kaasu barbaade. Akka gaariitti saffisa godhe. Oppidiyoo duraanii osoo miliyoona nuu kafalanii nuti asitti bar beeloynee dhumnee kallattiidhaan argitee uummata keenya falmaa turre. Amma argitee sirnicha santu sirna duraaniitii miti. Oppidiyoon amma jiru kun oppidiyoo maqaallee jijjiiratee jira. Uummata qabsaadha amma ka jiru kun. Gaafa qabsoon keenya daddaayisee jijjiirama mootummaan kun garagalcharra gahee ijoolleen kun keessaa aybaani guyyaa sanirraa isaan qabsaa'ota ciccimoodha. Wayita asitti dhaabbatan diina kallattiidhaan nuyi ala taa'ee haasa'urra namni diinaan kokkee wal qabee dura dhaabbatee kallachaaf kallattitti falme qabsaa'ota ijoolleen tuni. Dhugaa yoo dubbachuu barbaadde. Namni tolatti namni amma wanti bakka kana hin arganne ijoolleen tun keessa beeytu keessatti dhalatte keessatti guddatte ummata alaa jabaa fedhe qabsaa ta'erra nama keessa beekaa kanatu jaba. Nama amma fakkeenyaaf ani waan girgiddaa kana duuba jiru hin beeku isin warra as turtanii karaa akkamiin baanii girgiddaa kana duuba maaltu jira isintu beeka. Ijoolleen kun mana kana keessa dhalatanii guddatanii dubbiin achi duraa erga jijjiiramni kun dhufin duraa akkuma oppidiyoo durutti fudhu achi as warri as bahan kuni qabsaa'ota ciccimoo keessallee qabsaa'ota kallattiin falman. Falmuu keessallee waan baay'ee argisiisan. Akkatti deemanillee tooftaaf tarsiimoon isaanii baay'ee baranee ta'e. Maaliif namni iddiriif wal ajjeessa ture duraanii. Gaafa as bahan sana iddirima kana dura taa'an iddirii dura taa'aa barkama bunaa kana kanumarraa gadi immoo jedhee wal ajjeessa. Obbo Lammaan gaafsanyeen maal isaan dubbatan Dr. Lammaan kana booda gooftaa biraan nu barbaachisu gooftaan keenya uummataa jedhan kun amma nuyi akka nuti isaan amanu nu godhe. Adeemsalleen gaafa namni jeeqama keessa jiru lakki anaa miti namni gaafsan ijji guddaan doktora kabajaa obbo Lammaa irra ture. Ijji uummataa hundi jala teennee bulla hirriba kenna malee akkanatti maal irra oolte maal irra bulte biyyi keenya jedhaa halkanii guyyaa. Amma kaa obbo Abiyyi jabduu asi mul'ataniyyuu ture Dr. Abiyyi asi mul'atan ture obbo Lammaan inni haa deemu jedhe. Namni ammoo ta'uun qabu lakki Dr. Lammaan ol haa deemu jedha namni. Akkamitti bakka kana kenna jedhee namni lole. Inni bakka sana kennee wayita isa as baasu jaratu keessa beeka jaratu hubata. Egerii ammoo sochiin deemaa dhufe Dr. Abiyyi sana booda as bahe. Gaafa Dr. Abiyyi ay bahee hojii akka kanaa oofu caalattuu akka namni isa fudhatu jarri kun qabsaa'ota cimaa akka ta'anii biyyattii daddaa'ite akka isaan amma waa'ee Oromootiif Oromiyaa biira taranii biyyattii akka uummanni akka biyyattiin jiraattu godhanii jedhan. Biyyattiin kuftee dhabde jidduu sanitti osoo jarri as hin bahini biyyi ka jedhamu hin jiru Itoophiyaa waan jedhamu hin jiru. Garuu maqaan hin kennamneef ture. Oromoon biyyan ijaaru, Oromoon biyyan diida jedhamee ture. Siifi xuufditi deemutti jira. Kanarraa amma gaafa isaan dhufan tartiibaan deemanii osoo namni biraa bakka sana qabaatee hidhamtoonni teenna yaa'ani. Osoo namni biraa bakka kana qabaatee baqattoonni kennan dacha'ani. Dhiifama isinii goonee jirraati warri alaa dachaa jedheetu namni jajallisa malee. Dr. Abiyyi gaafa ol seene Lammaan gaafa itti duudani. Oromoon manni hidhaa afaan Oromoo dubbata jedhan. Hulaa jalaa bananii gannaqani. Yaa sangatti haga argan. Haa inni argame yookaan akka dhumeef bakka biraa yoo nama hidhaa ka isaan hin beekne illee jiraachuu mala. Jiraachuu mala. Namni baay'eetu amma hin argamne qabsaa'onni hedduun. Kanaafuu gaddachaasan biyya keessaa dhiisanii biyya ollaatti hiikan. Ollaan gara hundaan ka qara diina taate nagaa uuman. Olloota wajjin nagaa uuman.
baqattoota teenya ala keessa jirtu karaa irra deeman xiyyaara ofiitiin fidan. Mootummaan osoo taate xiyyaara mootummaatiin fiduu dhiisu. Ijoollee nama mootummaa beeki. Mootummaadhaan amma bara argitee nama kee ta'eef nama hin tuffatin. Kabaji ilma kee yoo ta'e nama jabaa ta'e kabaji. Xiyyaara ofii deemaniin gaafa kaan amma biyya Masrii dhaqan nama achirraa argiteetiin baqataa argatanii makiinaan fidanii dhufan. Biyya deeman keessatti baqattoota teenya alaa galchan. Biyya hunda keessatti dhaabbotiin teenya tuuwwan duruyyuu galan. Osoo yuwan gaafiin godhin karaa gariin as boolee dhadhaabatu. Duruma. Sunni ol duudanii kuuwwan illee namoota ta'a laata hin ta'uu laata ka jedhanillee hin duudan. Lakkiin warri hin dinnu hin dhufnu jedhanillee dhaqanii kadhatanii akka ijoollee akka abbaa ofii kadhatutti akka nu ilaallutti alana keessan beeynutti akkasi kadhatanii fidan. Baay'ee gammanne. Eenyu si kadhatee sii fida. Eenyutu karaa irraa xiyyaaran si guura. Abbaa kiyyaa baay'ee ulfaataadha. Kabajaa fi jaalala namaallee hojii isaan hojjetan xiqqootti madaaluun nurra hin jiraatu. Fidanii asiin gahanii nu hunda kennaaf waamicha godhani. Nuyi baqata anaa as dhaabatu kanallee ilmaan teennatu nu fite. Qabsoo alaatiin galuun hin danda'amu akka ala jiru sanitti. Qabsaa'onni falmaa jirtu hin jirtu ofii wal falmaa jirti ala teettee dhaabni falmee uummata bilisuu fidu hin jiru ofii wal falmaa jira. Osoo keessa kana sochiin qeerroo fi qarree ka amma ijoolleen kee sochii qeerroo fi qarree ka keessan bahe kana kunis yoo hoogganan qabaatiin hin ta'u hooggana cimatu asii keessan bahee kana walitti qabe laal. Sochiin qeerroo fi qarree duwwaan garagalchuu danda'a. Ammoo namni yoo nama akkanatti waan kana hoogganu argitin kabiraan nurraa butachuu danda'a qabsoo biraa seenuu dandeenya. Akka inni sochii qabu ka godhe jara kana mataa walitti qabee akka inni deemu ka godhe jara kana. Kanaaf gochi isaan godhan gocha xiqqoo waan hin ta'iniifi ummanni keenya waan inni hin beeknetu jira. Bakka qabsoon tuni jirtu beekuu isa barbaachisa. Bakka qabsoon bakka amma anamma bakka kalee hin jiru kalee amma ay jira beeki. Bakka amma jiru an ummar ay jira jechuudha. Erga bakka kana beekee qabsoon teenya eessa jirti waan kalee irraa yoo dubbadha waan kalee bara amma kaasuu akka seenaa haasoo inni malee bakka durii irraa hin haasoo anicha hin jiru sammuun kiyya seenaa haasa'e malee. Kabajamtoota hordoftoota keenya mariin keenya kan kutaa jalqabaa akkuma hordofaa turtan kana fakkaata ture. Guyyaa irraa artist Jenneral Ummar sulleyimman duukaa haala qabsoo Oromoo keessatti bu'aa bahii dabarsan kana malees immoo sadarkaa qabsoon Oromoo har'a irra ga'e kana wajjin wal qabsiisnee hudhaawwan jiran maal ture injifannoon kun akka hin dhufneedhaaf dhimmoonni hudhaa ta'anii turan maalidha kan jedhuudhaaf jalqabuma akka Oromootti Oromoon maal fiduudhaaf kan inni qabsootti seene kan jedhu akka ka'umsaatti kaafannee mareechaati kan turre mariin keenya kanumaan hin xumuramne kutaa lammaffaasaa sagantaa keenyatti aanutti qabadhee dhiyaadha agasitti fayyaa ta'a. Gatii maatii cimaaf wal jaallatu maatii kana diiguuf Doktera Maraatuu ifaayi.